Yuunivarsiitii kaamatu deddeebi'u jira ilmuma diqaalaa tanaan nama dhaalchisa jee. Asuma warra yuunivarsiitiitiif waliin handaamuuf jabeessee ijoollonni keenya kabara kana yuunivarsiitii seenaa jirtaniif kana dura seentanii jirtaniis namachi keessatti itti hidhattan laalladha. Nama ulamaa'ota keessan arrabsu, nama sheekota keenya gurguddaa nuti qabnu Tuulaa faa, Watar faa, So'aala faa, Sheek Abdulatiifii fi Sheek Usmaan faa, Dr. Jeelaanii fi Hajjii faa, ulamaa'ota gurguddaa ilmii irratti umrii isaanii dabarsan, ilmii irratti umrii isaanii guutuu hidhamaa tumamaadha hanga har'aa ilmiidha wajjin turanii ilmii nu dhaalchisan, nama isaan kana arrabsu jala gurra kan qabanne, nama isaan kana qeequuf dhageeffattanii akkasuma dhukkuba irraan fuune tanaan jabeessee isin dhaammadha. Kaleessa nuti magaalaa Qullubbii irratti hawaasa keenya nama 10,000 meeqaan lakkaa'amu gubbatti balaaleeffannaa ajaa'ibaa isiidhaaf gaggeessaa turre. Balaaleeffachaa turre. Maaliif jennaan wanni nuti diin qubsiisuudhaaf biyya tanatti eegalle majlisni nuti hin qubsiifne, majlisni nuti dhaynee buusiin buusiniif hin jiru. Majlisa salafiyyaa ka isiin ittiin qubattee nu arrabsaa jirtu kanallee numaan maallaqa uummata irraa guuree qubsiisaa jiran. Guyyaa maallaqa nuun guurratan nu jaalatan nu yaammatan, hoggaa maallaqa guurratanii qubatan booda namni isaan balaaleeffatan diinni isaanii guddaan nuyi. Dhibboo du'e sodaa du'aa obsee hin usuu danda'e, tanaafin as bahee lallabee haasawe. Yoo ergaa too rabbiin tokkichi siin gahe, sheekan keenyaaf tumsuu sababa siif ta'e, tiifadhu siin gahe, tiifattu siif wayyoo, sheekan keenyaaf kaane haa taanu wardiyyaa. Sirni dhufaa dabraan kanaan goof ol bahe, diin kana dhaamsuudhaaf martifatee ka'e, bahaaf dhiyaa martuu irratti wal gahe, ifaadiin islaamaan dhaamsine danda'e. Kitaabnis gubame uuda daraa ta'e, sheekonnis hidhame sijnitti wal gahe, osoo lubbuun jiru boollatti harcee makiinaadhaan biyyeen irratti deebi'e. Ni beekta waan gaafas hammarreessatte, amriin jajjabaannaan kan baqatee bahe, kan hafe dhoyfate diinummataan gahe. Ifaadiin dhaamsuudhaaf kun hundinuu tahe, diin kun rabbi qabaaf hangaarraa gahe, dhaaltuu nabiyootaas kan du'e kan bahe, kan hafe lafee naanni gadiin tahe, silaa sin gahuu dandamatee kee qaamaaf sammuu isaanii keessatti nuu bahe. Isaantu gaafasiis dallee diin tahe irra wareegame toohida nuun gahe. Hedduun keenya silaa jazbaa'ee hongawe, isaaniin tiifame shirkii jalaa bahe, jazaan isaanii nurraa waan dhumuu danda'e, nurraa kafaluuf ilaahiin ol ta'e. Isaan kadda bu'ee halkanii fi guyyaa, sheekan keenyaaf kaane haa taanu wardiyyaa. Osoo akka irraa amriin hin toline, kaleessa diin baruu biyya yoo baani, maal jeen himame waan isaan ta'ani, biyya namaaf lafaan beeknetti yaa'ani, karaa bulaa oolaa deeman hin ta'ani, hanga waan bahaniif sanii wal gayani, hunda jaalaa deebuu ilmii waan qabaniif, isii wal argannaan hunda warkatanii, rakkoo faddaa jiru rabbitti hirkatanii, rakkoo duniyaa dhumtuu tanaan rakkatanii, hellaan shakkaranii dhabnaan sabbaranii, akka diin baranii tolfatanii niyyoo, sheekan keenyaaf kaane haa taanu wardiyyaa. Hoy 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 hoy, warreen baala mukaa nyaachaa diin baranii, osoo takkaan arkin sadoo fi kananii, har'as rakkatanii barsiisaa jiranii umrii isaanii guutuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Jaalattoota fi jaalatamtoota fi kabajamtoota obboleeyyan kiyyaa fi obboleettiiwwan kiyyaa kan toora kanaan na daawwachaa jirtan, nageenyi rabbii hunda keessan irratti haa jiraatu. Dhiyeenya kana gaa hedduu addaan banne, haalli biyya teenyaa kun waa hedduu namaa mijeessu, yeroo takka takka keessumattuu nuti daawaadhaaf olii gad deemna, achiifichi deemna waan ta'eef hedduu akka dur gaafa Keeniyaa fa'aa jirru ol baanee guyya guyyaadhaan sagantaa qabannee as gubbaadhaa sagantaa isinii dabarsinu sun haalli namaaf hin mijaa'u biyyatti. Kanuma kanaaf addaan fagaannee. Akkam naa jirtan? Nagama qabdanii? Fayyuma? Baga jiraattan, baga jiraanneen isiniin jechuu barbaada. Rabbiin isin haa jiraachisu hunda keessan bakka jirtaniin Rabbiin isin haa tiisu dallee diin keessa warra jiraatu Rabbi isin haa taasisu hamtuu fi hattuu Rabbi isinirraa haa qabu waan diinii duniyaa keessatti fatanaa fi fitinaa isinif fidu Rabbiin isinirraa haa deebisu hunda keessan Rabbiif jecha guddifnee isin jaalanna Rabbiin isin haa jaalatu yaadaa fi muraada keessan xiqqaa guddaa ka dur ka ammaa ka addunyaa ka akiraa Rabbi isiniif haa guutu milkaawaa horaa bulaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya obboleettiiwwan kiyya hunda keessan yaada muraadni keessan haa guutamu insha Allah faraan keenya abshir Rabbiin isin haa milkeessuun isiniin jaa wannin isiniin juu eegaan du'aa hin gana isinii godhee nagaas isin gaafadhe booda akkuma waliin harkaa fi waliin dhagayaa jirru yeroo ammaan tanaa keessatti waa hedduutu jira waan akka diinittis haa ta'u akka duniyaattis dhiibbaa garagaraa nu godhaa jirtu hedduutu jira. Muslimni akkuma Rabbiin Quraanaan juu أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون amanne jaaniituma kan fatanamne kan mokkoramne bahuu barbaadani laa mokkorri ni jiraa jira Rabbiin subhaana wa ta'aalaa mokkorri san hin dhaabbatu kuun kutus kaantu dhufa kuun kutus kaantu dhufa hulaan balaa yoo tuun cufamte taantu banama tuun cufamtu taantu banama ittuma hufti ammoo kana keessatti ifeeynee miizaana diin keenya irratti jiraachuun dubbii jabduudha. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa anaas isinis nu tiisee nama miizaana shari'aatiin hoogganamee diin kanarratti hiifamee jiraatu nu haa taasisu. Yeroo fitinaan baay'attu keessa jirra. Zamanni nuti jirru zamana boodaati. Zamana qiyaamaan dhaabbachuuf dhiyaatteedha. Faraan keenya siifin ergaa abshir. Zamana kana keessatti nama Rabbiin tiise qofaatti hiifama. Ijoollee teenya obboleeyyan kiyya obboleettiiwwan kiyya awwannin isiniin jiru Rabbiin isin haa tiisu anaas haa tiisu yeroo hunda nuti wanni jala deemnu abshir sanumarraa hin dubbachuu deemanu. Yeroo hunda nuti jala deemnu hoogganaan keenya hadiisaa Quraana nabiin keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi تركت فيكم شيئين waa lamaan isin keessa dhiisee nuun jenne waan lamaan san waan qabattaniin kan jallanne sun maal jennaan hadiisaa fi Quraana yeroo hundaa hadiisaa fi Quraana jala deemnaan jallinni hin jiru. تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك tulluu adii gubbattiin isin dhiise tulluu tanarraa karaa adii guddaa bal'aa irrattiin isin dhiise karaa kanarraa namni jallatu nama Rabbiin halaakaa jalatti dabarse qofaa jenna karaan bal'aan isaan irra nu dhiisan tulluu mul'attuun isaan irra nu dhiisan hadiisaa fi Quraana waan hadiisaa fi Quraana qabannee deemnu yeroo hundaa'u hin jallannu hadiisaa fi Quraana jalaa meeynaan boolla seenna hidhannaan teenya hadiisaa Quraana ta'uudha qabdi malee namatti ta'uu hin qabdu namatti hidhanna taanaan gaafa namni san boolla seene wajjin boolla seenna gaafa namni san kufe wajjin kufna. Arraan tan obboleeyyan keenya hedduun yookaahuu barsiisuu majlisa dhaabanii barsiisaa jiran hedduun kadur gartee toohiduma nagayaa barsiisuun beekaman kadur wooma nagayaa barsiisuun beekaman eega firqaa maqaa salafiyyaa himatu tun dhuftee biyya teenya seentee biyya waliin dha'uu eegalte booda gara firqaa tanaatti hirkachuudhaan adeemsaa fi kaayoo fi akeeka isii isaaniif galmaan ga'uudhaaf dantaa duniyaatiin sobamee kaayoo isaanii gaggeessaa jiru tokkoo fi lamaa miti. Ahbaash yoo laalte ijoollee xixiqqoo takkaatu waa'ee ahbaash lallaba. Suufiyyaa yoo laalte manguddoo xoorataa baateetu waa'ee suufiyyummaa lallaba. Khawaarijaa yoo laalte summugga deemti lallaba siituun dhageessu. Firqaaleen biyya tana keessa jirtu hundinuu humna hin qabdu da'iifa. Tana ammoo qeeyroon jenne beekan jenne jaarsan jenne dargaggeessan jenne hunda namaatu waa'ee isii lallaba. Ammas siin addummaa garaagarummaa hin qaban si fakkaatanii lallaban wanni isaan ittiin beekaman guddoon ulamaa'ota arrabsuudha. Nu malee namni hin jiru jechuudha. Yoo isaan geebalte malee yoo maqaa isaanii baafatte malee yoo isaan deeggarte malee nama isaan arrabsan yoo arrabsite malee nama isaan jaalatan yoo jaalatte malee abadan sin dhiisan sii mitii sheeka guddaa fedhan dhiisan jechuudha. Ulamaa'onni biyya teenya keessa ta'anii diin waggaa 50 60 barsiisaa jiran hundi isaan biratti arraba jalaan baane. Sheekonni gurguddaan silaa irra galata qaban sheekonni gurguddaan irra galatoomaa silaa jechuu ni qaban sheekota galatoomaa jechuu ni qabanii miti sheekota irraa baratan ka silaa bakka abbaa isaanii isaanii bu'ee isaan barsiise ka isaan barsiisuun abbaa isaanii caalaa isaanin laffee diinni isaanii guddaan sheekuma sanii waan ajaa'iba isinitti ta'u. Amma sheetichi daaloo taa'u Sheekh Abdulhamiid Janiini ka ajaa'ibaati Sheekh Mahamad Zabuur irraa barate. Sheekh Mahamad Zabuur sheeka guddaa waacuudhatti waggaa 40 50 caalaa diin barsiisu jiru sheeka sheekotaati. Sheekota hedduutu isa jalaa baratee qubatee irra taa'ee diin barsiisu jira. Sheekota isa jalaa bahanii qubatanii barsiisu jiran keessaa tokko Sheekh Abdulhamiiduma kana faadha. Namni inni diinaaf qabu diinni isaa guddaan Sheekh Mahamad Zabuuri tokkoffaa irratti itti aansee Sheekh Ahmad Watarii fi Sheekh Adam Tuulaa faadha. Waan ajaa'iba sitti ta'u Barumsa Sheekh Muhammad Zabuur irra baratee xumuratee gaafa silaa eebbifamuudhaaf deemu, gaafa silaa eebbifamee sartifikeeta fudhatu, Sheekh Muhammad Zabuur irraan fudhadhu jee Sheekh Muhammad Saalih isa Hussein Xaaliyaan jennuun san, isa wanna jiru sibiilu jiru, isa bira dhaqee sartifikeeta suufiyyicha guddaa hadiraa qabu kan Somaalee fi Oromoon ummanni hundi itti yaa'ee ziyaaru, kan ummanni hundi ka Rabbii beekee dhaqee gabbaru, isa sanirraa dhaqee sartifikeeta fudhate. Namni inni diinaaf qabu guddaan eenyu? Sheekha taa'ee isa barsiisaa ture. Diinni isaa guddaan Sheekh Muhammad Zabuuriin siin jee. Ummata nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, man sana'a ilaykum ma'ruufan fakaafi'uuhu jen, nama tola isinitti oole galata galchaafii jen. Galanni isaan sii galchan galata harreeti. Galanni harreedha dhiitichaan galaa jen. Harree waan feete yoo gooteef si dhiitti, galata dhiitichaan sii galchiti. Hanga feete nyaachisi yoo baase si dhiittisiin galata sii galchuu siitii beek. Galanni isaanii galata harree ta'e, sheekota keenyaaf galata dhiitichaan galchuuf jiran. Galanni toomaadha. Galanni toomaa hirkisuudha ka mooyyee darbuudha jeni. Hoggaa ajaa irraa ba'an silaatatti waa tumatan mooyyeedhaami, mooyyee silaa waatti tumatan san galanni sii maal ta'e? Gaafa irraa fitatan darbuudha ta'e. Sheekota keenya galata akkasii galchuuf jiran. Hadiisa nabii kanatti illee hin daleyne. Man sanaa ilaykum ma'ruufan fakaafi'u, nama tola isinitti oole, ka toltuu isinitti dalage galata galchaafii jen. Yoo waan galataan galchitaniif dhabdan, jazaakallahu khayra hanganumallee taatu jaanii jen nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Gareen tun ulamaa'ota irraa baratte. Akka jaan hayyoonni islaamaa, ulamaa'iin tokko namni diin nama barsiise haadha abbaarra isaan namaa caalaa jen. Haadha abbaan kee si dahan, dalaganii cabsanii beeysanii si nyaachisanii qaama kee guddisan. Qaamni si guddachuu waa takka waan faayidaa qabu, beeyladaanis qaama guddachaa jirti, harree fi arbinis qaama guddachaa jiran. Qaama guddachuu isaaniiti hojii beeylada ta'anii faayidaan qaban. Ammoo wanni jabduun namni irratti xiyyeeffatee, namni focus irra godhee akkaan akkaan itti dhimmamee ittiin nama guddisuu qabu beekumsa sammuudhaa jen. Wanti namni namaa guddisuu qabu sammuudhaa jen. Sheeka jechuun, barsiisaa jechuun sammuu sii guddisaa jira. Namni sammuu si guddisu nama qaama sii guddisurra isaatu haqa sirraa qabaa jen. Nama qaama kee guddisurra nama sammuu tee guddisuutu irra haqa sirraa qabaa jen. Hayni aalima tokko haqa haadha abbaarra caalaa jen. Maaliif jennaan, haadha abbaan qaama si guddisan, inni immoo sammuu tee si guddisa. Akka itti rabbi wajjin jiraattu, akka itti nama wajjin jiraattu si barsiisa. Akka itti addunyaa tana gubbaa jiraattuu fi information akhiraa addunyaa tana gubbaa ni jiraatte, eega jiraatte booda akkam akka taatu hunda aalimaa si barsiisa. Namni kana si barsiisu haadha abbaarra isaa haqa sirraa qabaa jen. Isaan garuu haqa ulamaa'ii san dabsanii, haqa ulamaa'ii san meeysanii, aalima isaan barsiise diinoonfatanii, halkanii guyyaa akka xilaataatti akka yookaan masaanuu laalanii halkanii guyyaa arrabsan. Waan ajaa'iba sitti ta'u, sheekonni biyya tana keessatti toohida barsiisan, aqiidaa barsiisaa umurii isaanii dabarsan tokko isaan jalaan bahu, hundi ni qeeqamanii arrabsama. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bara ajaa'ibaa keessa gan nu fide. Bari nuti keessa jirru bara ajaa'ibaati. Ummata keenya, obboleeyyan keenya, obboleettiiwwan keenya, hin dogongorinaa, hin jarjarinaa. Nama imaamaa uffateef nama hunda aaliman seehinaa. Mudawwar kaayyateef nama hunda mudawwar maali? Warri arabaa uffatanii ittiin daansii taphachaa jiranii. Warri arabaa mudawwar uffatanii, imaamaa diimtuu sanfirra kaanii muuziqaa ittiin baasanii sirbaa jiran. Siif galaa miti? Mudawwarii fi imaamaan beekaa naman gootu. Odoo san marachuun beekaa nama gootii, arabaatu beekaa takka jirutti kan mudawwarii fi imaamaa malee uffanne. Isaanuu imaamaa fi mudawwarni uffatan malee waan takka hin beekan, jaahila. Si galtee? Akkuma keenya nama waa barateetu araba keessaas waa beeka malee hundi waan beeku. Keenyaas akkasuma qaceelloo mudawwarii fi imaamaan namaan kennan, kalooytaa fi areeda qabaachuun beekumsa namaan kennan. Osoo beekumsi kan nama qajeelchu taate, Abdallaa Harariitu ittiin qajeela. Abdallaa Hararirra namni beekumsa qabu hin jiru. Yoo faxinummaadha, faxinummaan Abdallaa Harar, beekumsi Abdallaa Harar fuudhee gara biraatiin kute. Baluu nu baawuraadha dandeettii addaan rabbiin kenneef. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ربي قرآن أنا كزجا بلوم نباورادا خر ربين بكم سجبا خنف يوسي والله لسمي قبا واركجن دنديتي أدى ربين كنف دچجلا واقدر كجن أكسته دا وجين بكم سكا وسني وجين دين كيسا بيقوت. Namni diin barateef yookaan diin beekeefis qajeelaa hin jaamu. Qajeeloon harka rabbii jirti. Nama rabbiin qajeelloo kanneefi qajeelloo qaban. Kanaaf hawaasa keenya, nama jala deemtan, namatti hidhattan laalladha. إن القرين بالقرين يقتدي. Namni saahiba isaatti hidhata saahiba fakkaata. Nama saahibdu naa himi, nama ati taate naa si hima akka Oromoon jettu san, gaalli bakka oole fakkaataa jenna, bakka oole fakkaataa. Nama saahibdu naa himi, nama ati taate naa si himaa jenna. Nama ati saahibdu irraa nama ati taate niin beekaa siifi nama jechuu Oromooti. Kanaaf obboleeyyan kiyya an wannin isiniin juu joollee sooshaal miidiyaa gubbatti feesbuukaan haa taatu ulamaota keenya arrabsitu, telegiraama gubba garee jaarrattee haa taatu nama ulamaota keenya arrabsu, gara waatsaappiitiin haa taatu nama arraba ulamaa'ii teenyaa isin barsiisu, zuumiin haa taatu nama arraba ulamaa'ii teenyaa isin barsiisu, hadaraa guyyaa tokko bira ooltanii bultanii akka dhukkuba irraa hin fuune. Jalqaba isin sobuudhaaf hadiisaa quraana isinitti himaatuma akka loon gartee gunaa loon gunaa janiiti hoggaa loon namaa dhaabbachuu dide bocola waan nyaatanii hafte faa waan akkasii dura kaayanii saniin hanganni waa nyaatu irraanfachiisanii elmatan yookaan furuskaa dura kaayanii ittiin elmatan siif galaa miti. Kanaaf isin gunanii hadiisaa quraana isin dura qaqqabanii ittiin harqoota isin naqatanii deebi'anii boodarra arraba ulamaa akka isin hin barsiifne namarraa barachuu qabdan laalladhaa. Ilmii diqaalaa qilleensarraa fuutanii akka ittiin dhukkuban fuune. Kaleessa Sheekh Usmaan Durrii Rabbi rahmata haa godhuuf umrii isaa nuuf haa dheeressu magaalaa Qullubbii gubban waan jan ilmii diqaalaa qilleensarraa fuutanii waan abbaan qabneen akka biyyan jeeyne akka if hin jeeyne jedhanii dhaamsa dabarsaa turan. Lukkuun faranjii wanni qillee hin banneef wanni qillee banuu hin beeyneef qilleensarraa rimee fuutii jen. Akka lukkuu teenyaatti osoo hin taane akka biraatti rimee fuuti qilleensarraa waan ta'eef qilleensarraa waan rimee fuutuuf qillee san deeysee bantee ilmoo godhuu hin dandeessuu jen. Lukkuu teenyaa banaaf hoggaa isiin qillee hortee tabantuuf lukkuu teenya lukkuu habashaa tajanii xixiqqoo tana tanaatu banaaf. Maaliif akkasii ennaan qilleensarraa rimee fuutee saniifi jen sheesuman qilleensarraa rimee fuutanii waan hin taane bakka hin taane ilaaltanii akka biyyaan hin jeeyne. Kanaan isin dhaammadha obboleeyyan kiyya ilmiin qilleensarraan baratamtu gatta'anii namarraa baratan namarraa baratan beekuun barbaachisaadha. Namni akka abbaa ifii lakkaawwatu nama waa irraa baratees lakkaawwata. Amma ulamaonni keenya shaama watara eenyurraa akka barate sheeyni shaama watara eenyurraa akka barate waa'ee sanada muslim galchuuf gaafa deeman sheeyni keenya isaanii fi muslim jidduu nama 23 moo jira lakkaawwatanii akka abbaa isaanii galchanitti akka abbaa isaanii oromticha galchanitti hadiisa baratan kana oofanii nabi Muhammadii galchan. Ati namarraa baratte dirqama beekuudha qabda. Namarraa baratte yoon beekne ilmiin tee diqaalaadha taati. Diqaalaa jechuun waan abbaan malee dhalate. Siif galaami ilmii abbaan malee dhalatteen akka biyyan jeeyne ilmiin teessan abbaa qabaachuu qabdi. Abbaan isin barsiisu namarraa barate qabaachuu qaba. An fakkeenya amma Sheekh Usmaan Durii irraa hin baradhe. Sheekh Usmaan Shaama Watarfaa irraa baratan, Shaadam Caffee faa irraa baratan, ichumaan isaan eenyurraa baratanii namni isaan irraa baratan eenyurraa baratee akkasii jala deemna. Yoo kanan taane ilmiin teessan ilmii diqaalaadha taate namarraa barattan laalladhaa nama hundarraa ol kaatanii waan baratinaa. Qaala Allahu fi qaala Rasuulullaahi jaallattanii nama hundarraa waa barachuun ilmii teessan diqaala isin duraa gooti akkas hin taane hawaasa keenya. Yoo imaama barachuu fi areeda qabaachuudha Abdallah Hararii caalaan siin jee ilmii barachuu fi waa hundaanuu sheeyxaanis bar ilmii ni qaba. Jannata keeysaa amma meeqa ture namni nuti jala deemnu yookaan namni nuti sheekeen nu yoom takkaa samiitan ol bee sheeyxaanni jannata keeysaa amma meeqa ture jechii dhufe umrii isaa jannata keeysa ture eegaa adamii sujuuduu dide booda jannata keeysaa bahe malee achi dura jannata keeysa tureen siin jee beekumsa sirruma qaba sheeyxaanni. Sheeyxaanni beekumsa sirrii qaba garuu ittiin jallate beekumsa isaa beekumsi isaa isan fayyan. Beekumsi nama fayyaduudhaaf yoo rabbiin qaceelloo asalis sii dabarse malee namni waa beekeef jannatan seenu waa beekeef qaceelaan ta'u waa beekeef nama rabbiin ta'u ka gubbaan nama rabbii ka keeysi kuduraa rabbii meeqaatu ciisa. Nama akkasiitiin maka hawaasa keenya jallisaa jiru nama akkasiitiin maka ulamaayii teenya arrabsaa jiru ka arraba ulamaayii teenyaa nama barsiisaadhaa jiru. Wallaahi waan ajaa'iba isinitti ta'u yuunivarsiitii keeysa waggaa 5 6 itti deebi'ee yuunivarsiitii wayitas laafatanaan geesse beekaa barumsa dhiisee amatu wahum ilmii diqaalaa tana nama dhaalchisuudhaaf jecha kan deebi'aa ooluu jira yuunivarsiitiitti. Majlisa ilmii keeysa hoggu takka bakka takka hin teenye takka baha deema takka dhiha deema takka jiddugala deema takka badda dhaqa takka gammoojjii dhaqa akkanuma deemuu jira. Ilmii diqaalaa qilleensarraa fuudhe tanaan nama dhaalchisa jee. Maaliif jennaan uummata keenya bira dhageema qabna hawaasa keenya bira fudhatama qabna hawaasni keenya nu jaalatanii jaalanna tanumaatu isaan mataa garagalchaa jira. Tanumaatu hawaasa keenya biratti fudhatama argachuun hawaasa keenya bira jaalatamne hawaasa keenya jaalannee hawaasa keenyaaf qabsaa'uun ji'a aqiidaatiin haa ta'u ji'a diiniin haa ta'u ji'a duniyaatiin hawaasa keenyaaf lallabuun mataa gara isaan galchitee halkanii guyyaa namni isaan jibbanii fi balaaleffatan nu hin siin jee. Garuu guyyaa maallaqa nuun guurratan nu jaalatan ustaaza balu shee balu maqaan keenya akkas hoggaa nuun qubatan booda arrabni isaan nu arrabsan kabiraati. Guyyaa qubsuma isaanii namni isaan yaammatan shaamawwatarii fi shaadamtuulaatii fi sheeysoala shee Muusaa Soalaati. Garuu eega qubatan booda namni isaan jibbanii fi balaaleffatan namni isaan amantii keessaa baasanii irra duulan sheekota kana. Fitnaa akkanaa jira obboleeyyan kiyya tana jala akkan deemne Firqaa maqaa salafiyyaa baafadhu siin jettu, tayoo salafiyyaa ta'uu baatte ati ikhwaana siin jettu, firqaa tana akka gurraan hin dhageenye hadaraan tanaan siddaan badda. Yuunivarsiitii keessaas jiraadhu, majlisaas jiraadhu, biyya keessa jiraadhu, biyya alaatis jiraadhu, biyyuma feete jiraadhu, biyya jirtutti namni ati jala deemuu qabdu aalima isa duubaan salaataa jirtu haa ta'u. Aalima keeka durirraa kaaftee isa duubaan imaama godhattee salaatu jirtu, isa malee nama biraa tokkollee akka hin dhageenyeen isinit dhaammadha. Obboleeyyan kiyya jabaadhaa, ulamaa teessaniif tumsaa, ulamaa teessaniif wardiyaataa, sheekota keessaniif dhaabbadhaa. Fitnaan irraan tana nu dhuftee fitinaa jabduudha. Nuti akka uummata islaamaatti diina hedduudha qabna. Yeroo hunda nama haqarra jiru diina hedduu horata. Haqarra jiraachuu keewwannummaan beeytuunuu diina hedduu qabaachuudha. Amma suufiyyaan nuun feetu taa akkanuma jii, ahbaash nuun feetu lama jii, khawaarijaan nuun feetu sadi jii, siif galaami, shi'aa jira tun nuun feetu, jabariyyaa jira nuun feetu, qadariyyaa jira nuun feetu, jaamiyyaa jira nuun feetu, feetu salafiyyaa ta'e nuusan madkaliyyaa jiin takkaan isii nuun feetuun siin jee. Nuti ummata diina dila kanaan marfamee jiru. Isaaniin eenyuun si jibbaa jii ni gaafadhu, namni isaan jibbu hin jiru. Nuti immoo hawaasa keenyaaf bayaansuudhaaf yeroo hunda akkuma gaafa abaashis ummata keenyaan abaash eeggadhaa innee itti lallabnu, tanaas balaadhaa isiniin toltu eeggadhaa nan hawaasa keenyaan. Tana booda ta dhuftus yoo jiraatte hawaasa keenyaan eeggadhaa, wanti tun isiniif balaadhaa ni jennaan. Wahuma dhuftu hunda tafeete haa dhuftu, gara sabaatiin dhuftus gara amantiitiin dhuftus, hawaasa keenya ka muslimaatis ta'e kaaniif dhaamsa dhaamuu qabnu dirqama ni dhaamnaaf jechuu nuti. Yeroo hundaa wanni jibbamnuufis kanuma. Maaliif nuufi ummata jidduu dhaabbatan maa walitti gannu hin dhiifne? Hawaasaa walitti baana, maaliif nuufi hawaasa jidduudhaan kaane? Tanuma wanni isaan nu jibbaniif. Nuus ummata keenyatti balaa osoo garruu hin dhiifnu. Mataa keenyaaf itti wareegamnee ati duunuu malee ummata keenyatti osoo garruu balaa abadan hin dhiifnu, wallaahi. Abadan ummata keenyatti balaa hin dhiifnu. Tanaaf balaaleeffatamna. Yeroo hunda hoggaa dhuftu balaan hawaasa keenya waan beeyne irra marti. Hawaasni keenya akka kubbaa duwwaa ta'uu hin qabdan. Buqqee duwwaa namni waan harka itti naqatu ta'uu hin qabdan. Tayoo fedhan bishaan itti waraabbatan, tayoo fedhan buna itti naqatan, tayoo fedhan aanan itti naqatan, buqqee akkasii ta'uu hin qabdan. Tayoo fedhan dhadhaa deema itti naqatan, tayoo fedhan sibrii itti naqatan, ta akkasii ta'uu hin qabdan. Hawaasa keenya weelkaa guutuu ta'uudha qabdan, beekumsaan guutamtanii. Kubbaa wanni namni gara hunda dhiituuf, wanni namni olii gad samii keessaa fi lafarra dhiituuf waan duwwaa taateef. Yoo isii waa qabaatte dhiituu hin dandeenye, miila nama cabsiti. Yoo bishaanumatti guuttee keessarra kubbaan dhuyitaa ooltus miila si cabsiti malee si duraachin siitu. Waan duwwaa taateef namuutti mirqaanee akkana dhiita. Hawaasni keenya waan diinirraa fagoo jirruuf namni hundi dhufee isin dhiituudhaaf isin yaalii godha. Nuti immoo nuutu isinirraa wareegama hunda kafala, wareegama barbaachisu kafallee ifii teenya balaa ibsaatillee diina hedduu tokko horannee teenya isin lallabaa jirra. Yoo isinis waan kana nuuf hin beeyne dubbiin rakkoodha. Nuti balaa isinirraa qabuuf lallabneef, akka isin balaa jalan deemneef isinitti iyyineef, wanti takka ta isinirraa harkanu ni jirti? Hin jirtu. Wanti isinirraa harkanu takka illee hin jirtu. Garuu hawaasa keenya dirqama nurraa qaban, dirqama walirraa qabna, waan hin taane jalatti hin dhiifnu jechuuf isin lallabaa oolla. Kan akkasin nu hubachuudha qabdan. Hawaasni keenya, namni nama dura dammaqe dhuufuu ulataa itti. Oromoon yoo nama rafu jiru hedduu keessaa hirriiba ol kaate maal akka ulattotu ni beeytami. Nama dura dammeeynee bulta'u jirra. Nuutu waan dhufu hunda harka gaafaa agarru ni dubbanna, ni diinomna. Yoo hawaasni keenya nuun beeyne, yoo hawaasni keenya nuun beeyne rakkoodha jechuudha. Diina dila tokko qabnaan siin jee. Firqaaleen biyya tana jirtu hundi takka nuun feetu, ta dhuftus ganaallee nuun feetu, nuus firqaa takkallee hin feenu, nu fedhuusiillee hin feenu. Kanaaf hawaasni keenya jabaattanii akka waa barattan, namarraa barattan akka filattan kanaan jabeessee cimsee isin dhaammadha. Gaafa dura si dhufan wanni isaan siin jedhan, salafiyyaa wanni beeytuun haraam malee isaanuu halaal siin himan. Wanni isaan oofan abaluu jaaladhu waan jiru takka irraa hin gartu. Rabbii kiyyattuu, rabbii kiyyattiin si kadda, abaluu jaaladhu isaanii siin jiru hin gartu yoo sheeka isaanii taate malee. Shee abaluu abaluu jibbi, shee abaluu ilma abaluu jibbi, shee abaluu jibbi, abaluus jibbi, ustaaz abaluus jibbi, abaluus jibbi, abaluus jibbi. Kanuma wanni isaan siiman jibbaa malee jaalala hanga xurii qeensaa takka biraan gartuun siin jee. Tana bira kutimmas haraam malee halaal tokko siif hin himan. Mallattoo isaaniitii qaceelonnaa qabadhu. Garee isaanii keessa dheeyte taanaan waan haraam malee waan halaal takka nagartu. Gaafa dura dhufan tiiviin haraami, siif galaami, miraabni haraami, girdoon masjiida keessa dhiiraa dubartii jidduutti hidhamtu haraami, reediyoo dhageeffachuun haraami, siif galaami, kofoo uffachuun haraami. Wannummaan silaa dachii tana gubbaarra nuti itti fayyadamnu hundi, sagalee guddiftuun haraami, wanni hundi haraam taatee dhumti. Yoo fedhan bidaa janiin, yoo fedhan haraam janiin. Amma zamana kana xiqqoo ni wayyaawan. Ifumaafuu gar meeqa wal ciranii jiran. Warra tiivii gubbaa taa'ee fiidiyoo waraabamee tiivii irraan if gadhiisuu jiraami, warra san hin feene ka jibbuu jira. Warra suuraa ka'uu jira, warra suuraa ka'uu hin feene ka san jibbuu jira. Warri suuraa ka'u warra suuraa ka'u jibbu ni jibba. Warri suuraan kaanes warra suuraa ka'u ni jibba. Ifiifuu bakka meeqa qoodamtee jirti. Warra mootummaan tuqina isaan keessa jira, warra mootummaa balaaleffatu isaan keessa jira. Warra mootummaan tuqinaajuu jira, kani tuqina jee tuquu jira, isaan lachuu waliin fedhan ammas. Warra ni qabsoo ina jee gaara seenee kara Liibiyaa kanaan qabsaa'u jiruu jira, warra isaan san balaaleffatu jira, warra isaan sunis isaan balaaleffatanii jira. Ifiifuu kana bakka meeqa cicciramtee waliin taatu maaliif amrii jajjabeessitiimi? Osuma amrii walirra jajjabeessituu wal cirtee wal cirtee wal cirtee wal fixxee jirti. Wanti amrii jajjabeessuudhaa fi wal arrabsuu fi nama arrabsuudhaan jaaramtu abadan isinuu galman geessu. Firqaan khawaarijaa gaafa dura kaatu gaafa haruuriyyaa irratti Aliyyi faadhaa wajjin wal lolan gaafa achitti chibaanii Aliyyi faarra fincilan Usmaan faa galaafatan wanni isaan irraa kaan jalqaba waan xiqqoo isaanii tanan geenye. Bidaa xiqqoo takkaan ka'anii guddisanii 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 wal jaaranii sadarkaa Usmaan ajjeesuu irra gahan. Sadarkaa dhiigaa Aliyyi ittiin halaaleeffatanii Aliyyi ajjeesuu gubbaa gahan. Tun ammoo jalqabumaa wanni ijaa san irra guddoodha. Ta khawaarijaa irra ta kanaatu irra guddoo. Khawaarijaa waan xiqqoo takkaan lafaa kaatee wal jaartee boodarra Usmaaniif Aliyyi ajjeefte. Tun ammoo jalqabumaa arraba ulamaa'iidhaatiin kaate. Arrabni ulamaa'iidhaan arrabni ulamaa'iidhaan namni ulamaa'ii arrabsu namni ulamaa'ii jibbu namni aalimaan jechan taane juu osoo namni ulamaa'ii jibbu yoo nabiin jiraate nabinuma jibba. Akka ibnul arabiin jaan namni aalima tokko isaa waa himu nurraa caljii jeen akka nama nabi Muhammadiin nurraa caljii jeetii jenna. Yoo arge nabi Muhammadiin sin dhiisu kaa kun caljii numa jaan nabi Muhammadiin illee hin arkini malee. Nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi hin arkini malee nabi Muhammadiin osoo arkee nurraa caljii numa jaanii jenna. Namni aalima tokko nurraa caljii juu aalima arrabsu nabiis numa arrabsaa jenna. Siniif galaami akkasin naa hubadhaa. Namni isaan arrabsan dura irratti Dooktor Jeelaanii koree fala barbaadduu guutumattuu sadarkaa diin gubbaa baasuu gubbaa jiran. Shee Amiin Ibroo, Shee Alii Jimmaa, Shee Adam Tuulaa, Shee Ahmad Watar, Shee Muusaa Suwaalaa, Shee Muusaan duratti ni jaalata. Isaan kana waan ajaa'iba sitti ta'u. Bira dhaqanii sossobanii sossobanii bakka gosummaan deemtu gosummaan deeman. Bakka nama walitti diranii kara biraatiin walitti diruun isaanirraa fudhatama harkatutti nama walitti diruudhaan deeman. Dhaqanii Shee Muusaa waan biraatti haasawanii waan biraatti haasawanii gurra hanga wayii takka keessaa baasanii turan. Yoo arrabsuullee baate sheeni yoo deeggaruullee baate isaan hin tuqu ture duraan. Dhiyoo tanatti dawwalanii yaa mujrima jedhanii arrabsan sheeka. Yaa mujrima jedhanii arrabsan Shee Muusuma guddaa kana bara. Jimaatu halaali jee beektaa dhiyoo tana. Walleessanirraa itti kaaniin se'a sheeka bul godhan. Arrabaan jecha aalimaan hin jaamne hedduu tokko jedheen. Shee Muusaalleen itti garagalee jira. Kaleessa amma magaalaa Qullubbii gubbatti garee salafiyyaa jaamtu ta ulamaayii arrabsitu akka firraa eeydan garee tanatti kan dhiyaanne akka fittiis hin dhiyeessine garee tana firraa ari'aa jee sheeyni kalee achi gubbatti daawaa godhaa ture. Alhamdulillah. Haa arrabsanii nama hunda arrabsuudhaan fittuu jinneessaa jiran nama hunda fittuu garagalchaa jiran akka isaan hin deeggarre akka isaanitti duuluu godhaa jiran jechuudha. Nama duraan waan hin taane dhaqanii sossobanillee gaafa dhugaan isaanii ifa baateef itti garagala malee kan isaan qeebalu hin jiru. Ifiifuu wal hin qeebalan guyyaarraa wal facaasaa oolan guyyaarraa wal diigaa oolan. Wanti shirarra ijaaramtee wanti shirarra ijaaramtee manni foon harreetiin ijaarame gaafa waraabessii suni jiga akka jaansan numa diigamtiin siin jee bakka takka illee hin deeyitu nama Sheemiin Ibroo jibbu Karaayyaa Abbaa Macaa jibbu Kasheelii Jimmaa jibbu ka Doktor Jeelaan jibbu ka Sheeka keenya Shee Muusaa Suwaalaa Shee Ahmad Watar Shee Adam Tuulaa Shee Jamaal Abdullaa sheekota gurguddaa ta'anii diin barsiisan kana Shee Usmaan Durrii sheekota gurguddaa ta'anii diin barsiisan Shee Mahammad Zabuur sheekota gurguddaa baha dhiha keessa Oromiyaa Walloo fi Wallagga Arsii fi Baalee Booranaa fi Gujii Shawaa fi Harargee keessa jiran kana guutumattuu nama jibbu jibbuudha qabna malee jaalachuu hin qabnu harka dhoynee fi qoysuu hin qabnu. Kanaaf obboleeyyan kiyya nama hunda arrabsiti wanti nama tokko arrabsitee ka dhiiftuu hin qabdu. Sheeka hunda arrabsiti kaa arrabsitee kaan dhiiftuu hin qabdu. Yoo shee amma Yuusuf kaawwataa jiru taate malee namni isaa hin arrabsine hin jiru. As magaalaa Qarsaa tana dhufanii nama sirreeffachuu fedhan ka biyya isaanii bira bulanii oolanii torbaan tokko ta'anii leenjii kananii fi biraa deeman. Ka shee amma Watar ka magaalaa Qarsaa keessa jiru dhufanii dubbisin. Gareen tun garee kanaatti gosummaa wal jaarti naannummaa wal jaarti akkasumas waan garagaraatiin wal jaaranii waan namni ittiin isaanii ka'u ni beekanii bakka gosummaan deemtuu fi gosummaa wal jaaran baran gosa tana gosa isaaniitiin hin ta'in tanaaf na duulanii jaan ganaa gosti isaa guutuun kaateen lafaa isa cinaa lola mee nam tokko haasit dubbatu jettee lolti. Bakka silaa gartee akka biraan nama shawwaduun taatutti anaatu ilmi irra qaba waan ilmi hin qabneef natti naafanii barna jibbanii jaanii ganaa hundi isa jala utaala. Akkanuma bakka hundattuu waan isaan irraa deemuun nama jaarratanii nama kana wali bubuusanii Wallaahi bakka isaan jiranii jibbansa malee jaalaltiin jirtu, haraam malee halaalin himamu hin jiru. Waan akkanaatu biyya teenya seene, hawaasa keenya seene. Kanaaf hawaasni keenya, keessumattuu isin warri qilleensa gubbaa jirtan, dhaamsa kana share share walii godhaa, ifii teessaniif if eegaa, obboleeyyan keessanillee eegaa. Eessa barachaa jirraa if gaafadhaa, eessa barachaa jirtaa wal gaafadhaa. Yoo bakka hin taane, naman beekamne bira dheeyxanii barachaa jiraattan, namni kun eenyurraa baratee hubadhaa, maal akka isin barsiisaa jirus hubadhaa. Jalaa gizee mala dhawadhaa, osoo vaayirasiin isinitti hin dabarre, osoo dhukkuba kanan fuune vaayirasiin isaa isinitti dabruudhaan duratti biraa mala dhawadhaadhaan isiniin jaan. Walitti dhaammannee jirra. Maqaa dha'uun barbaannu, ijoollee halkanii guyyaa sheekota keenya dalagaa godhattee arrabsitu ni agartan. Isinuu namni hin bareedne hin qaanfatu kuma jaan. Ijoolluma fofokkottuu takka rabbiin ulamaa irra kaa'e, ta keessaa fi gubbaallee rabbiin fokkisee uume, ijoollee akkasiitu ulamaa teenya halkanii guyyaa arrabsaa oolan. Namni hin bareedne hin qaanfatu Oromoon gaafa ittuma himaasisiisu kanuma dhugaati. Kanaaf nama ulamaa teenya arrabsu, nama diin keenya keessatti hanqinaa fi rakkina hawaasa keenya jidduutti uumu akka balaaleeffatan, akka firraa eegdaniin isin dhaammadha. Gaafaan kana isiniin ju'an, nama firqaa biraa, nama firqaa tahee jallinaan deemu, aabaashii, suufiyyaa, qadariyyaa, jabariyyaa jaaladhaa isiniin jechaan jiru. Tokkummaa yoo aqiidaan teenya takka taate tokko taana. Jara kanaaf nuti wanni tokko ta'uu dhorku aqiidaa adda addaa qabna. Aqiidaan isaanii arraba, zikriin isaanii arraba, quraanni isaanii arraba, wanni isaan dalagan toltuun isaanii arraba, wanni isaan rabbi ittiin dhiyaatan arraba, wanni isaan nama ittiin dhiyaatan arraba. Kana gaa akkaataan itti dhageenye wajjin deemnuu fi jala deemnu hin jiru. Kanaaf toohida duraan qabattanii jirtanii jabeeffadhaa, irra jiraadha. Rabbii tokkicha tokkichoomsa. Waan rabbii cinaa yaammatamu hunda balaaleeffadhaa, itti kabra. Rabbii keessan tokkicha gabbaraa jiraadha. Ka yaammatamu, ka kadhatamu, ka kadhatamu, ka abdatamu, ka salaannuuf, ka soomannuuf, ka du'aa jiruun teenya isaaf taatu, ka qodhaallee goonu isaaf goonu, ka yoo waa qallullee isaaf qallu, rabbii tokkicha fakkaataa hin qabne, rabbii Aadamii fi Muusaa Isaa uume, ka gabroota isaan godhatee isaan ergate, ka Nabi Muhammadii fi ambiyoota isa dura dabre hunda erge, isaan hundarra nagaa Abraamanni haa jiraatu. Rabbii nuti gabbaru rabbii sanii. Ambiyoota hin gabbarru, maleekaa hin gabbarru, sheekaa jinnii hin gabbarru, hadraa qubbii hin gabbarru, tulluu fi laga hin gabbarru, bishaanii fi meeyra hin gabbarru, waan takka illee hin gabbarru. Rabbii keenya qofa gabbarra. Kana toohida jechuun. Yoo rakkannullee rabbii keenya kadhanna. Ka yoo caame nu roobsu rabbii keenya, ka yoo dhibamne nu fayyisu rabbii keenya, ka yoo dhabne ilmoo nuu kennu rabbii keenya, ka yoo hiyyoone nu duroomsu rabbii keenya, ka ajjeesee nu kaasu rabbii keenya, ka dhabamarraa nu argamsiises rabbii keenya. Laa ilaaha illallaahu Muhammadun rasuulullah kan nuti gabbarru tokkichaa. Kan kana bira kuttee ati waan bira yaammatta taanaan, naafi ati walii diina. Rabbi dhiiftee maleekaa yaammatta taanaan, naafi ati walii diina, waliin beeynuu siin jee. Rabbi dhiiseetiinan waan biraa yaammadha taanaan, siif diinomuudhaan qaba, na beekuu hin qabdu. Al walaa'u wal baraa rabbi jecha jaalalti ta'uu qabdi, jibbaallee rabbi jecha ta'uu qabdi. Gaafa wal jaalannu toohida irra wal jaalanna rabbiif jecha. Gaafa shirkiin dhufte immoo rabbi jecha wal jibbina. Akkasi beeka. Namni tokko wal jaalachuudhaaf, obboleeyyan tahee waliin jiraachuudhaaf, rabbii tokkichatti amanee rabbii tokkicha wajjin gabbaruu, ka shirkii waa takka ibaadaa isaatti hin laayne. Gaafa rabbii cinaa waa yaammachuu eegalte, walaa'aa jira beek, baraa jira, baraa jira. Sirraa qulqullaa'e, narraa qulqullooyte, sin beeku, nan beektu. Wal beekuun keenya tokkichummaa rabbii irratti. Tokkichummaan rabbii nu jidduu fuudhamnaa wal beekuun hin jirtuun siin jee. Kana toohida jechuun, kana aqiidaa jechuun. Obboleeyyan kiyya, insha Allah deebinee wal agarra. Har'a akka carraa gaa boqonna qabna, kanumaaf hanganallee as bahuu dandeenye. Hoggaa taayyoo muhadaruma irra taate malee lafa wal harkuun keenya ni jabaate. Rabbiin haala nu mijjeessee, waa hunda keessattuu tasgabbiin ulaatee, warra wajjin turu, wajjin waaru nu haa taa'isu. Hunda keessanuu aalii shaadateeyni, warra toohidaa, rabbi jechaan isin jaaladha. Warra shirkii qabdan ammoo rabbi jechaan isin jibba. Nagaa fi tika rabbii keessa naa jiraadha. Warri shirkii qabulleen akka shirkii irraa gara toohidaa dhuftan abdiin qaba. Waamichallee asumaan isinii godha. Shirkii keessaa baha koottaa. Qarxaasan hidhatinaa. Yoo fayyaa dhabdan rabbi irratti hirkadhaa, mana yaalaa deema. Yoo caamsaan isinit dhufe, waajjira bokkaroobsaa osoo hin deeyne gama rabbii harka keessan ol qaba. Rabbii keessanirraa wanni isin dhabdan takkalleen hin jirtu. Rabbii dhabamarraa nu uumee nu jiraachisaa jiru, hangaas duraa nu nyaachisee nu obaasee asiin nu gee, asiichis haqabnu rabbii keenya. Jabaadhaa, naa jiraadhaa. Dhiira hin jenne, durba hin jenne, aalii shaadatayni irra deebi'ee أحبكم في الله جل جلاله، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكت برتن نمر برتن مالك برتن إفقافدا والقافدا في.